Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtoota hordoftoota keenya hundi keessanuu baga nagaan jiraattan isiniin jenna, carraa isinii kennee salaam alaikum jedha mataan. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Guyyaan guyyama guyyaa viidiyoo isinii waraabaa yeroo kanaa jechaadha. Sa'aatiin viidiyoon kun waraaba isinii gadhiifamu guyyaa biraa waan ta'uuf salaama deddeebinee isin gaafa. Hordoftoota keenya warri viidiyoo itti aanu daawwattanii hin jirre, viidiyoo itti aanu daawwadha, viidiyoo duraa daawwattanii hin jirre, viidiyoo duraa daawwadhaa. Wanni salaam alaikum salaama deddeebinee isin gaafannuuf guyyaan viidiyoo waraabnu guyyama kana yoo ta'e, guyyaan viidiyoo isinii gadhiifamu guyyaa garaagaraa waan ta'eef, salaama isin gaafachuun jaalala keenya osoo qofa osoo hin taane dirqama keenya waan ta'eef jechaadha. Jalqaba irratti saggiin kun yookaan qophiin kun kaameraaf qophaa'e jennee isinitti isinii haasa'uun keenya ni yaadatama jechaadha, kabajamtoota hordoftoota keenya. Garuu qophiin qophii kaameraa osoo hin ta'in, sargii kaameraa yookaan sargii yookaan cidha kaameraa osoo hin ta'in, qophii biraati jechuun keenyas ni yaadatama jechaadha. Iddoo kanatti obboleessa keenya kabajamaaf jaalatamaa Saayidoo affeerree qophiin kun kamaalii akka ta'e isarraa baruu barbaadna jechaadha. Kanaaf hamilee yeroo takka Saayidoo isin Saayidoo, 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 Saayidoo. Galatama. Galatama isin jenna. Aha. Akkas yeroo sodaatota keenya, assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, deebisuudhaan anillee isin jechuudhaan kan dura abdii fi isaan sana jedhan jennee itti walitti dachaane guyyaa biraati. Akkuma duratti qophiin ka Aminaa jenne ka Aminaati miti. Akkuma viidiyoo jalqabaatti irratti immoo isinuu quba qabdan keenya akka ta'e, maaliif akka ta'e. Kanaafuu osoo gara qophii keenyatti seenuu dura keessummaa haaraa waan qabnuuf, keessummaan sun eessaa dhuftee, eessa turtee, akkamitti dhuftee, isiin maalii, eenyu isiin kan jedhu isiin gabaabsitee nu himtu, achiin booda walitti dachaanaa jechuudha. Sagalee xiqqoo ol fuudhu. Sagalee muguu xiqqoo waan nyaanne beekan. Nyaattee dhiisi. Kanaaf eenyu isin akka ta'e? Ah, tolchii fi ibsi akkamitti dhuftee, karaa kamitti dhuftee nuti? Yeroo dhuftu kan Amma jalqaba eenyu ati? Laa kolfaan xiqqoo. Yalla. Kolfaan sun dhiisaa ofumaa. Eshi, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoota fi kabajamtoota keenya. Namni cinaan takka na beektan jedhee yaada. Caalee hin jedhama. Akkasuma amma kan hin jiraadhu immoo kunoo yuutubaroota Yamanii wajjin hin jira. Alhamdulillah, waliin walitti dabalamne fuulduras wajji hojjenna jedhee ta'e yaada. Akkuma isin quba qabdan, cinaan takka ga'an Suudiin ture. Suudirraa biyya gale. Biyyarraan as jira jechuudha, irraan tana kunoo isaan hundaa wajjin. Garuu ani aflaa kana kamaal ta'ee hin beeku, walumaan barraan isin hin jira. Marree Caalii, eenyummaa eenyu ati, eenyu jennee jechaadha. Eenyummaa kee guutuu hin ibsine. Kanaafuu eessa dhalatte Caaliin, eessatti guddatte, eessa turtee, bakka kana immoo eessa akka jiraattu? Akkamitti Maqaa Oromoo kee kan Yaman dhugaa barte? Abbaa guutuu kana walitti qabaani eenyu Caalee mucayyoon tun wanni jedhaniif kana jechaadha. Kanaaf irra deebi'ee ati eenyu guutuun kan kee? Ani Caalii Abdallaan jedhama. Kan inni itti daladhe Harargee Lixaa magaalaa Hirnaati. Akkasii. Akkami yuutubara Oromoo Yaman akkami wal barte? Jalqaba ani fi Saayidoo wal beekna ture. Ani Akkami agarte dura? Yuutuub irra agarte moo akkanuma lafa wal beekte? Saayidoo gaafa bara koronaa jechuudha. Gaafa isin arganne jechuudha. Isaan diraamaa isaanii isin hundaa jechuudha. Achirratti isin daawwatu ture, bara koronaatti jalqaba kiyya isin arguuni. Isaan gubbarraan Saayidoo raqama isaa gadhiisee ture wanna irratti jechuudha. Nama YouTube YouTube irratti. Anis akkasuma wajjin dabalamee aartii Oromoo sanatti dalaguudhaaf duraan hawwiinan qaba ture, garuu Suudii biyya baqaa keessa waanan jiruuf carraa hin harkadhu. Tarii banadhee waan banachuu hin dandeenye jecha, ani hin beeku dhugaa dubbachuuf, yuutuuba banachuu raqama Saayidoo koomentii jalaa fuudhee dubbiseen jechuudha. Saayidoo irratti dawwale, akkan yuutuuba dalaguu barbaadu itti mari'adhee, isumarraa yuutuuba bitadhee, isumaan naa bane. Anis irratti hojjetaan ture, garuu hangam biyya gala kana dhiiseetin ture, irratti hin hojjetutti hin jiru. Amma garuu as wannin dhufeef akkan isin wajji dabalame, yaani beekamtii guddaa harkadhee, yuutuuballee asirratti dalagadhee beekamtii guddaa harkadhuun barbaada jechuudha. Wannin as biyyarraa. Caaliin haala kana ofiisteetti. Kabajamtoota hordoftoota keenya, Sa'idoon yaada biroo yoo qabaate iddoo kanatti dhufee akkas ammallee osoo gara duuba kaameraatti hin dhokate jechaadha. Iddoo kanatti dhufee iddoo waan kanallee isa qopheesseera waan ta'eef jechaadha. Iddoo kana dhufu Caaliin waan nu gaafanne guutuu haala kanaan ibsitee jirti. Yaada isiin ibsite irratti, waan biroo irratti yoo yaada qabaate jechaadha. Sa'idoo iddoo kanatti affeerree an kaameraa duuba akka taa'u of eeyyamsiisee jira jechaadha. Kootu. Okay, nuuf galatooma jecha. Nuuf galatooma jecha, Caalee atis galatoomii. Caalee akkuma beektan nuuf ibsitee jirti, namoonni duraan isis beektan ni jirtan. Anillee akka viidiyoo jalqabaatti irratti dubbadhee jirutti dubbadhee waan dubbadhee, kanaafuu Caalii. Akkuma duratti yoo wanti taate rakkoo hin qabu jettee ibsitetti, silaa dubartiin biyya kana yoo dhuftu sii galee, dubartiin yeroo biyya kana dhuftu laatteedha, kophaadha. Ni dhuftii miree mun. Qabbanti haga oliitiin lafee dhukkubsu jirti. Haga olii. Isin akka banaa jirti. Eewa, akkasi. Kanaafuu mee amma ati haflaa kanarratti, haflaan kun kan maalis fakkaate yoo beekte, yoo tilmaamtu? Wallaan egaa quba hin qabuuni. Tole, hayyee. Amma eenyu si maddee jira yoo akkana laaltutti? Nama hunda. Yaa, akkasi maddee hajji si jira. Wanti hajji aantee dhaabbateef maal si fakkaata? Mee hajji miidiyaa irratti yoo ilaaltu, achi teettee ilaaltu fi amma as ilaaltu fi hagam takka hajji jaalatte miidiyaa irratti yeroo isaan argitu? Garaagarummaa argite maali? Hagam jibbitaa, hagam jaalatte? Hagam jaalatta eegaa isaan dhuguma. Ani wallaahi innis hin jaaladhu, isinis hin jibbus. Waan si barbaadu koomentii jalatti maal jettee barreessi? Hajjiin kun namaa jette, osoo ani argadhee kan cafaqeetiin maal godhette gaafsan? Koomentii jalatti hin barreessine, suman gaafadha. Laa, dhageetiin jira, akka cafaqee akka takkaa dubartii takka wajjin ilaalle hin godhin jenne. Eewa. Laa laa laa, naa himeera ta'e. Eewa, akkasii. Hordoftoonni waan hin taane barreessinaa, guyyaa akka ishii kana guyyaatti dhuftanii aanyuuf ta'u. Hin sodaatte, amma bira dhaabannaa sodaatte dubbachuu. Gaaf Koomentii jalaa amma argite dubbattii waan gaaf sodaatte. saree. Yeroo sunii miti. Kanaafuu Caalii, akkuma argitu biyyi kun biyya Yemeniidha. Namni tokko yeroo mana galu yookaan yoo jiraatu seera isaanii beektu, ati seeraasi. Si galee amma ka Aminaan mana kana keessa akkam jiraatti? Uummata Arabaa maal jennee shawwanne? Jaarsa jaarsa Muktaar wajjin jennee kijibne. Si galee gaaf Muktaar deemee jaarsisii kan biraa jennee Abdataa wajjin kijibne. Si galee Inni jijjiirsa. Malee abadan ati amma yoo heerumtee jaarsa keessa biraa deeme, jaarsi deeme tokko kophaa jiraachuun si dhoggaadha. Kan biraa laaltee kiyyeettee uummata amansiista manuma keessa jiraachuu jechuudha. Kanaafuu amma atillee baga gammaddee, wanti qophii kana goonillee simaaf goone, qophiin siif goonillee kan maali yoo kan jettu taate, wanti siif goonillee sababbii maali yoo kan jettu taate, silaa dhuftee bahara san soqidda saniin dhiqattee dhuftee, maal jettee dhuftee, Suudii turtee dhuftee, biyyarrallee galtee dhuftee, silaa waan as dhuftee fi nama dhufu tokko yoo biyya biraa dhufu, Awurooppaa fi Ameerikaa yoo taate, mana viillaa yookaan bakka itti jiraattu kanneen kana qopheessanii si eegan, yookaan immoo yeroo achi deemtu sanuyyuu dhalatuyyuu dhiira fuudhee achi geessa jaartii taate, yookaan dhiiratu jaarsi ta'eetiin achi geessa, kijiballee taatu dhugallee taatu. Kunillee Yamanillee immoo akkamii yeroo ati dhuftee xawaalii kun eenyu, jaartii eenyu takka jedhanii nu kijibneef, nummoos immoo ka dhugaa sii gochuuf atillee akka heerumtuuf. Mabruuk jedhaan hime. Mabruuk! Kanaaf wanni haala kana qopheessinee atillee nun qaanyeessitu, dhaaba dhugaatis nun qaanyeessitu, atillee nun didduu, hajjiin silaa jaartii takkitti qofa qaba, lammata akka taatuuf akka nu hayyamtu. Mabruuk! Inni yoo ta'e rakkatti sanuu jedha. Hajjii dura itti mee jennaan rakkoon qabu, ana fuudhaa lafatti hin baddu jedhe beektaa. Nama batti si laachi. Hajjiin ammoo yoo tun itti tolte jarrabee dhaalee taan jalaa hiikaa yoo fedhe. Meeshaa Chaayinaa Hajji jechuun imaana booda biraanki na gochuuf deemu. La, hajji piraankii si dhugaa si fuudha. Dhugaa piraankii asnaa yoo ka piraankii si taate, akka Mustafaan jedhe jarrabee akkasii dhiisu taate, sun piraankiidha. Amma fuudha piraankii osoo hin ta'in fuudha dhugaa si fuudha. Isin dhiisan jennee baran taan jalaa hiika. Siniif amma hajji Caaliin lafatti hin baddu yoo dhufte. Isitu haara ta as keessa turte tunniin babbaddeeti. Ta biyyaa santuuyyuu bareedduudha. Jedheetiin akkasitti jiingedde akka biraatti. Laa laa, Saayid, dhugaa dubbachuudhaaf yeroo isiin suudii irraa viidiyoo gadi dhiiftu sanu viidiyoo isii hordofaa beekta. Yeroo sana osoo suudii kana deeme, yaani mucoo tana fuudhee Yeroo sana yaadaa ture. Garaa keessa yadaa ture. Amma isin as dhufte. Kanaafuu dhugama dubbataa. Amma jarree haasaan isin callisaa jidduudha. Hajjiif Saayidoo qofa haa dubbatan. Hayya, Abdallaa Kaamilaa. An dhugama dubbachuu jira. Yoo isiin hin sobaara kanaan jettu narraa dubbadhaa jechuudha. Bara amma isin soba osoo ta'e Mustafaa san shakkite. Si jarrabee si dhiisaa jennaan isa. La, isin jaa akkas hin jenne, ani akkas hin jenne, akka akkas hin jenne bara. Waan akkana dubbatanii. Bara akkas hin jenne. Taa duraan mataa dhukkubsisan jalaa hiikaati miskiina yoo taatee jedhee bara. Yaa, inni gusii lama jaartee hiika maal? Yaa, jechuun kaayyoo sun. Kanaafuu Caalii, atis jaalattee. Hayyamtee isa maddeen dhaabattee jirta. Xiqqoo booda amartii finna. Amartii finnee si kaayata. Ni hayyamtaa. Hajji hagamta akka jaalataa. Osoo sodaatiin nu ibsi duraan illee hin jaalataa. Dubartiin hedduun jirti. Dhiira hajji maan kun. Yama san keessaa dhiirummaan cimaan hajji qofa jira. Hajji qofa jira. Taan fuudhee taan gadhiisa dhalaan lafatti hin baddu jedhan osoo inni jiru. Ati illee amma xiqqoo karoora biyya waggaa deemtu torbaa karoorfachuurra. Ni feetanii harka kan ni fedhe. Amma hayyuu ni heerumna moo hin heerumna? Haraka fudhatanii ni fadhaa fi ni jaaladha. Ni fedhe amma hiika isaa dhaabadha takka hiika isaa si hiika. Ni fedhaa fi ni jaaladha ni hiika garaagarummaa jettee bire garaagara ee. Ni jaaladha jettee hunda ni jaalatta. Ni fedhaan immoo na tokko feeta. Achi feeta. Waan inni qabu. La, anu yaani waan kalee qabu eebbaartii qabu. Dhiira akkas dubartiin hedduu jaalattu jedhan. Guyyaa inni dhalate san dooktortiitti yookaan immoo Dhala dange. warri ganna keessa dhalchiisu ogeettiin dhalchiistu suniin yeroo garaa keessa isaas luqqistu dhiira ta'u arginaan tutututu jetti bakka isaaniitti hojjetanii. Maal ishee sheeta inni eebbisee bakka isaaniitti sii xiqqaa itti sii tufanii jennaan dhiira jechuun kana. Itti naasoo wallahi. Amma dhugaa biraa deema. Tuutu jedhanii eebbisani. Akkasitti kanaaf dubartiin hundi si jaalatti. Ajjileen amma hin fuudhaa har'a hiikee jennaan boruma. Laal subii yoo hiike sa'a booda lama sadii argata. Biraatti mana jalqaa eega. Laa akkasii Mana jalqaa eega. Saayidoo akkasii. Amma viidiyoon keenyallee daqiiqaan nu dheerataa waan jiruuf jechaadha. Caaliin osoo isin hin sobiin itti heerumtamoo ittiin heerumtu sargiin kun siif adda baasii dhugaman. Amma dhugaa ibsa adda baasii qaba. Hin heerumtu? Heerumaaf wanti fayyadaman. Akkam. Maqootti jiranii maqootti biyya keenyatti. Maqoo akkanuma akkana duubatti dubbanaranii akkana duubatti jiranii. Wallahi tidak jelas. Taari, ati amma ni heerumtu ni heerumtu. Ah, deebite kam deebise. Ma hatta jirtu ni heerumtu ni heerumtu kan. Ni bareetami. Harka gaarii kanaas dabaala keessan. Salaamu alaikum barakaatu warra daawwattoota keenyaa akkuma argitan caaliin hajji ni bareetti hajji jaartii lammataa. Qarabatii akka fuudhanii dhufanii. Amartii fuudhanii dhufanii viidiyoon kun waan dheerate viidiyoo itti wal agarraa nagaa nuuf xirasin jedhan. Bye bye.